Qawwee hamma kana qabaatanii Itoophiyaa keessatti jiraachuudhaaf hin danda'amu jechuudha. So cabeera jechuudha iddoo sana. Cabeera jechuudha. Naannoon Somaalees cabeera. Akka Tigraay qawwee fudhatee walitti hin baane garuu naannoon Somaalee Itoophiyaatti makamee hin beeku. Erguma 1954 warri Ingilizii naannoo Somaalee Ogaden isa jedhamu sana Ogadeniif Hawd ka jedhamu sana gara Itoophiyaatti deebisanii Itoophiyaan Somaalee Itoophiyaa gochuuf homaa tokko hojjetu. Dinagdeedhaanii Somaaleen Hawdii fi Ogaden lafa jedhan kana lamaan keessa jiru reserved areas jedhan sana. Ogaden amma jennu walumaa galatti naannoo Somaalee ammaa keessa ka jiru. Gaala isaa oofee Somaaliilaand lafa amma jedhanitti gurgurateetiti achiiti immoo sukkaara fa'aa bitatee gala malee Itoophiyaa keessatti galagalee waan hojjetate hin qabu ture. Reettii xiqqaatee achitti gamasitti baasetii waan qabu hundumaa gamasitti kan inni ooffate kontirbaandiidhaan kontirbaandii jetta akkuma maqaadhaa fi achi ooffate akkuma dur jiraataa turetti akka warri daangaan Itoophiyaa kana osoo hin jedhamin akkuma dur gochaa ture. Garuma sanatti ooffateeti gurgurateeti achiiti immoo waan isa barbaachisu carqiidhaa abjadiidhaa fi sukkaara bitateeti achiis deebi'ee ture. Akkas jechuun koo maal jechuu kooti naannoon Somaalee Itoophiyaa keessatti dinagdeedhaan Itoophiyaatti hidhamee hin beeku. Itoophiyaanis yaalee hin beeku. Itoophiyaatti galchuudhaaf. Aangoodhaan yoo fudhatte aangoodhaan yoo karaa Somaaleen dhufa Itoophiyaa keessattis akkuma lammii tokkotti hojjetamu yoo jette bara Miniliikii Maadmalaa ittiin jedhaniiti ajjeesaa turan. Bara Haayile Sillaasee warra Somaaleetii wajjin deemaa shirrixaam jedhaniiti ajjeesaa turan. Bara Dargii Sargoogab jedhanii warra Somaalee as keessa jirutiti isin Somaalee biyya aliitii jedhanii ajjeesaadha turan. Kaasayee Camadaa Samar Karamaraa jedhanii isaanii itti kabajatan kan Itoophiyaan kabajachuudhaaf deemtu kan yeroo baay'eetti deddeemaa turan warri Somaalee isaanii maaliif kan irratti kabaju kan isaan jedhan naannoo Somaalee ka jiran maqaadhaan Itoophiyaa ka ta'an sun dargaggoo tarreessee lafa kaa'eetiti hankiidhaan rukutee ajjeese. Bututuun godhee fixe. Ilaa kaasee Camadaa Finfinnee keessa jiraate keessaatti danfaa oolu kan. So karaa bara Ihaadeg abdii ilee irratti kaa'anii Mallas Zeenaawii liyyuu haayilisa jedhan sana. Amma naannoon hundumtuu qabaatu humna addaa ka jedhan kan achitti jalqabe. Ogaden kaampa Ogaden jedhee achitti fixaadha ture bara sana bara yoomi dharee kan isaanii Itoophiyaa ta'ii jedhamee kan hiriyaan illee kennameef Somaaleedha. Har'a gaafa mootummaan giddu galeessaatii cabu nuti immoo itti deemna jedheetii itti galleessi Itoophiyaa sana yaada takka godha hin beekan dinagdeedhaanis siyaasaanis ofitti qabeen beeku Itoophiyaan Somaalee. Aadaadhaan immoo afaan Amaaraa kan dubbatu Somaaleen 90% kan ta'u afaan Amaaraan dubbatu hin beeku. Warra mana barumsaa Jijjigaa fa'aa keessa jirantu beeka malee kan Ogadeen maaloo sana keessa jiru hundumtuu afaanuun beeku itti galee hin beeku Itoophiyaa ta'ee hin beeku sun jechuun jedhe. Waan Itoophiyaa ta'ee jiru ammas Itoophiyaatti maxxanee hafa waan jettu qabu silumaayyuu itti maxxannee inuma deemaa irraati jechuutti jira. Keessumaatii garri Somaaliyaan suni akka amma hojjetaa jiranitti gar tokkotti yoo deebi'an gama laalu malee gama nan ilaalanii duruu ilaalanii hin beekan isin jechuu hin jedhe. Oromiyaa keessa isa sila dubbataa turredha. Itoophiyaa keessaa baasaadha jiru. Itoophiyaa waan jedhamu Oromoo keessaatiitti muxuxuxuxuxu godheeti keessaa baasee deemaadha jiru. Yoo namni jaallates jibbes giddugaleessa jimmii jaankaa waan jedhanii jiru. Giddugaleessa maal wanti jedhamu jiru. Oromoodhaaf kan baasuun cabsuudhuma sanadha. Riqicha sana cabsuudhuma kanarra jiru. Booddee yoo barbaachise deebisnee riqicha walii galleeti ijaarra malee inni ammaa cabeera waan cabe sana deebisanii ijaaruu miti akkuma inni cabu gochuudha kan barbaachisu. Isuma jalqaba Oromoon sabboonummaa isaa godhachuudhaaf manaa bahe hiree ofiin murteeffachuun irra jira jedhe har'a yeroon isaa gaheera akka yaadamu miti Oromoo. Har'a yeroon isaa gaheera hiree ofiin murteeffachuudhaatiif yeroon isaa dhiyaataa waan jiruu fi akka carraatti haa ilaalu waan dhufaa jiru kana. Sababa kanaatiif
walirratti hojjechuu dhiisee Oromoon inni homaa argataa hin jirre amma kana keessaatiiti walirratti hojjechuu dhiisee waliin hojjetee yoo wal loluun irra jiraate hambisa. Ergii waa qabaanne booda isarratti walaaluun lafa qabaannee biyya qabaannee qabeenya qabaannee isarratti walaaluun. Amma garuu yookis wajjumaan lollee wajjumaan injifannaa wajjumaan bilisoomnaa yookis immoo wajjumaan gabroomna. Malee garri tokko bilisoomee garri tokko waan gabrummaatti hafu hin jiru. Himatti galagalee jira. Kanaaf sila baga sirba sana fidde waanjoo gabrummaa akka inni lamatti sitti hin deebinetti isa ofii isaanii cabsan. Ilaa tokkummaa Itoophiyaa kan cabsaa jiru warra tokkummaa Itoophiyaa jedhudha malee lakki nuti hiree ofii keenyaa ofii murteeffanna kan jedhu miti. Ergii isaan demokiraasiin wajjina bulluu enne walqixxummaa wajjina bulluu ennaan hin ta'u. Oromoo taatanis Oromummaas qabaattanii Oromiyaas qabaattanii hin jiraattanii dhumuutu isinirra jiraa jedhan miti. Egaan hin dhumu. Egaan hin dhumu. Isa barbaannu sana sadan qabannee Oromoos Oromummaas Oromiyaas qabannee yoo isaaf duune waan kana sadaniif yoo duune homaa kun du'uyyuu hin jedhamu. Kanatti deemuudha kan barbaachisu malee wanti eeggatan hin jiru jechuudha hin jedhu. Galatoomii iskeelii innan jedhe sisuma kanaadha by the way an Itoophiyaa fi Oromootu hin ta'in Oromoo gidduutti kaampii Oromoo keessatti namoonni karaa adda addaa amma kan jiru akkanaa galutti akka nu badhutti harki wayyamni Oromoon hiree mataa isaatii ofiin murteeffachuu qaba jedhurra waan ga'ee jiru natti fakkaata. Namoonni murtaa'an immoo kan Itoophiyaa kana duukaa fiignaa maal jedhan jiru. Attam gooneetu Oromoon ofiisaaf kaampii tokkotti dhufee yaada tokko akka inni qabaatu yaada giddu galeessa ta'u isa jedhuudhaan nani yaade isas dhumarratti deebisteetta yoo itti dabaltes itti dabali. Gaaffii biraan kanan qabu amma lolli deemaa jira Oromiyaa keessatti amma guyyaa har'aatti hoduun dhaga'e tokko warri Keeniyaayyuu olaa rukunnaa jedhanii dubbatanii jedhani guyyaa har'a karaa gama isaanii as. Isa kana keessatti namoonni warri ollaa keenya warra akka Sidaamaa, warra akka Gambeellaa, warra akka Gumuz, warri akka Somaalee, warra akka Affaar warri nu wajjiniin rakkina hedduu keessa seenan akkuma Oromoon cabanii caba sana keessatti waan dhiibbaan guddaan irra ga'e Oromoo wajjiniin akka isaan diinummaa hin horanne akka isaan wanta ta'u kan irratti dhaabbatanii lama yaadan lama hubachuu lama laaluu akka danda'an Oromoon maal gochuu qaba afaan Oromoo wanta ta'eef baay'een isaa Oromoo fi Oromoon maal gochuu qaba jarreen warra akkasii wajjiniin. Kan Keeniyaa akkasuma jechuu qaba mootummaan Keeniyaa akkasuma jechuu qaba jechuun shiftaatu jira shiftaa ijaaruu irratti yaa'u isin wajjin goonu dhaqanii itti bahanii rukutu jechuudhaaf garuu akkasitti hin fudhadhan akka jechuu miti waan tokko hin jettaa mootummaan jara wajjin dhaabbatti akkasiin hin jennee fi nama jetta waan isaan jedhan wajjinitti sirbitaa garuu hojiirra oolchuun watti dhiifta kun waanuma hojii diploomasiitiin gara sana baay'ee yaadda'uun jiraachuun irra hin jiru jechuudha. Sabaaf sablammootaa wajjin garuu maal goona kanas jettu egaa yeroo hundumaa wanni Oromoon jedhu kun si hima. Isa kan keenyaatu hin fidatin maal gochiidha warra kaanii wajjin hojii hojjechuudha dhandhaatiin jedha Oromoo. Isa kan keenyaa mana keessaa yoo hin fixanne hooti tokko hin taane hooti tokko hin goone hooti ka biraati wajjin maal gochiidha hojjechuudha dhandhaasiin jedha. Walitti bakka hojjechuu hin dandeessuuma. Keessaa tolfataa alaas tolfatuu hin dandeessu. Keessumaatiiti amma warra Somaalee wajjin nuti seenaa cunqurfamuu wajjin qabna duwwaatu hin taane Somaaleedha wajjin nuti obbolaadha. Obbolaadha. Ijoollee kush kan akka Somaaleetii fi kan akka walitti dhiyaatu jiru. Sidaamaadhaaf Oromoonis, Koonsoodhaaf Oromoonis isaan kun hundumtuu hedduu walitti dhiyaatu. Isaan kana wajjin hariiroo qabaachuu jechuun akka rakkoon nutti hin dhufneef duwwaa utuu hin ta'in wanta dirqamaan nuti gochuun irra jirudha. Egereen keenyas, hireen keenyas, seenaan keenyas tokko waan ta'eef
hawwiin keenyas tokko waan ta'eef dirqama kun. Kanaaf haasaan inni Oromoo keessaatii deemu hayyootatu jedhamu. Hayyoota jechuun kun egaa digirii nama gatii qabaatteef hayyuu siin jedhu ta'ee waan isaas hin beekoni. Hayyootumatu diroo isa kan keenyaa hafidhuu siin jedha. Inni sunis kan keenya. Ka Somaalees kan keenya. Ka Sidaamas kan keenya. Inni tokkichumadha. Tokkichumadha. Isaanis rakkoo adda addummaa of keessaatii qabu. Garuu isa dhabne jedhanii ta'an garuu kan isaan nun jedhan ani nan beeka wajjin waan hojjedhu waan isaan jedhan siif hima isaan. Isin warri Oromoo nu dura bu'aa nu geggeessaa isin warri Oromoo siin jedha. Kanaaf ila Oromoon waan irratti walii galu national interest waan ati jettu tokkotu jira. Oromoon dantaa ummatichaa dantaa sabichaa inuma beekna waan wal dhaalle hin qabu. Hiree ofii murteeffachuu jechuu irratti waan walii galtee dhabame hin jiru. Biyya Oromoo biyya tokko qabaachuu irratti adda addummaan hin jiru. Uummanni Oromoo uummata tokko ta'uu irratti adda addummaan hin jiru. Heera Oromoon heera qabaatee heera tokko durii jalqabee waan jiruudha wanti Oromoo godhu tokko gadaadha miti. Kan Oromoo godhu tokko sirna gadaati. Sirna gadaa gaafa jedhu immoo aadaadha. Aadaa gadaati yookiis qaroomina gadaati. Achi keessatti ilaa aadaa jechuun seeraan buluu jechuudha. Seera jalatti buluu jechuudha. Heera ofii qabaatee waan tumatu Oromoon tumatee fi ofii isaatiitiif of bulchaa akka jedhu irratti adda addummaa hin qabnu. Maal irratti adda addummaan siyaasa Oromoo gidduu qabu dantaa Oromoo irratti. Rakkoo nuti qabnu dantaa Oromoo irratti miti. Walgahii dhuma kaleessa dheengadda irratti illee kan hin argu. Kan ammoo dhaggeeffatu hayyuu ka jedhamu hundumtu. Ilaalcha ati qabdu ilaalchi dhuunfaatii fi dantaan Oromoo tokko miti. Dantaan saba. Yeroo hundumaa garuu lolli kan dhufu warra hayyoota jedhamanii wajjin adda addummaan kan dhufu ilaalcha tokko kan qabu sanatu isumatu dhugaa ta'ee gatii itti mul'atu. Ilaalcha mataa isaatii ilaalcha dhuunfaatu isumatu dhugaa ta'ee waan itti mul'atuu fi dantaa ummataatii wajjin tokko godheetti kanarratti wal fixaa. Dantaan Oromoo wanti nuti jennu akkuma jiruttis waan irratti walii galle hin qabnu. Yoommoo gadi teenye dantaa Oromoo wanti jedhu wanta atis kan biraanis hundumtuu irratti walii galetu dantaa Oromoo dantaa sabaa ta'a malee ilaalcha dhuunfaatu dantaa Oromoo ta'a miti akka ilaalcha keetti deemuun irra jiru. Hayyuun Oromoo garuu jira waan barbaadannaan jedhu Oromoo. Hayyuun Oromoo kanati jettu. Hayyuu Oromooti ka jedhees achi as ba'ee walgahii irratti garuu ilaalcha mataa isaatii dhuunfaatii fi dantaa uummatichaa qara hin beeku addaan baate. Qara hin beeku. Dantaan Oromoo waan irratti walii galledha. Waan waloodhaan qabnudha. Ilaalchi inni kan keetii yoo ani si irratti waliin galle yoo ta'e, ati Itoophiyaadha, ati maaloodha jettee maqaa dubbachuu miti kan sirra jiru, si wajjin walii hin galle jechuudha. Garuu isa dhuunfaa kan mataa isaatii, ilaalcha mataa isaatii dhugaa taateetti mul'atti. Isiinuma dhugaan taatee jedheetti dubbata. Warra luba waan taateef hin beekta miti kana. Abbabbaadhaaf mataa isaatii fi karaan mataa isaatii dhugaa taateetti mul'attee jedhee karaa sirrii taateetti mul'atte akka jechuutti inni karaan inni ilaalu sun ilaalcha inni qabu sun mataan isaa dhugaa guddaa taatee karaa sirrii taatee waan itti mul'attuu fi inni kaan ol jal'aatti fakkaata. Isa kana baruutu irra jira hayyuun Oromoo. Dantaan Oromoo kan nuti jennu kan sabaa kan nuti jennu waloodhaan waan qabnudha malee ilaalcha nama tokkoo miti. Isa addaan fudhatuu jalqabuutu irra jira Oromoo. Isa waliin qabnu sana garuu waliin tikfachuu irratti wanti nu dhorku hin jiru. Ilaalcha dhuunfaatti galchitee irratti na lolaa yoo oolte malee. Ani laa kan koo fudhadhu siin jechaa hin jiru. Ilaalchatti kan kooti. Teenyee mari'annee tumna akka seeraatti akka Oromootti. Isa wal tumnee irratti tumsine isatu dantaa Oromooti. Waliigalteen dhabne sarratti. Kanaaf ilaalcha isa kan keetii sana mana kee hadhuuti. Anis kan koo manan kaadha ilaalcha isaan kooti isa waliigalle irratti walaa gargaaru walaa tumsinu itti adeemnu yoo kana goone rakkoo baay'een qabnu Oromoo keessatti. Isa kaaniyyuu sabaaf sablammoota kan biraayyuu karaarra buusuudhaaf hin dandeenya. Rakkoon keenya garuu hundee irratti kan natti mul'ate dhihoo kanadha. Dantaa ummataatii fi ilaalcha dhuunfaa sana addaan fuudhee waan hin beekneefiti kan saduwwaa dhugaa waan taatetti mul'attuuf. Isa kaan irratti walitti dhufuuf hin danda'u irratti wal lolaa oolan jechuuf hin jedhu. Sirriidha. Anillee waliin gala
yeroo tokko namoonni waan an argu wanti qajeeltoon yoo karaa koo hin ta'u ta'e hin ta'inii waan jedhu fakkaata. Qajeelaan wanti qajeelaa wanta ta'eef abbaan fedhe iyyuu haa godhu. Dubbiin waa'ee itti maqaa horachuu, waa'ee itti taayitaa horachuu, waa'ee itti beekamtii horachuu miti kan ta'uu malu. Dubbiin dhugaan lafa jirti, dhugaan saba Oromoo jirti, dhugaan abbaa fedheen yoo ta'u. Dubbiin macaafa qulqulluu keessatti barsiisi macaafni qulqulluu namni dura ta'uu barbaade booda haa ta'uu jedha. Namni hangafa ta'uu barbaade qotosoo haa ta'u isa gadi jedhetu ol ka'a. Namni baay'een garuu ol ka'uu waan barbaaduu fi barcuma head table irra taa'uu waan barbaaduufiti dubbiin isa kanatu xaxaa'u manatti fakkaata. Sirriidha. Inni dhalootuma namaati, uumamuma namaati kan kootu caalaan. Garuu aadaa Oromoo keessa jirra hundi keenya iyyuu. Aadaa Oromoo sana keessatti immoo Oromoon mari'atee seera tumatee isa waliigala irrattidha kan inni waloodhaatiin bahuu jechuudhaatiif hin jedhe malee namni hundumtuu sakan kootu caalaan uumamuma namaa keessa jirti. Isin uumama namaati nama hundumtuu akkasumadha. Isarratti garuu walii hagallu aadaa keessa haa jiraannu. Akkanatti mul'atetti tun ta'in akka aadaan Oromoo jedhutti akka duudhaan Oromoo jedhutti akkasitti mari'annee waan irratti walii galle lafaa keewwannu isarratti walaa gargaaru isarratti walii hadirmannu. Kun barbaachisaadha. Kun aadaa keenya Oromoo akka jedhu yaadanii qabu. Amma utuu dubbisaa cuunfi jedhanii waan natti fakkaatu mee dubbadhu tokko amma kan jiru Oromoon hiree mataa isaatii ofiin murteeffachuun mirga isaati. Isa barbaachisa. Lafni Oromoo lafee Oromooti biyya isaarratti abbaa biyyummaa qabaachuu qaba qe'ee isaarratti ofii isaan ajajuu qaba. Akkaataa ittiin jiraatu akkaataa bulmaata isaatii ofiin tumachuu qaba. Nageenya isaa ofii tiksachuu eeggachuu qaba. Akkuma sila jette warri TDF qawwee lafa kaa'ee jiraadhuun kana booddee jiru. Oromoodhaanis kana booddee qawwee lafa kaa'ee jiraadhuun dhufuu hin danda'u. Wanti afaan nutti banee nutti gamu waan jiruuf Oromoonis akkuma san. Mee cuunfi maqaa dha'uma barbaadeen garuu akkatti cuunfitu barbaadeen maal jetta utuu cuunfedhaniiti tokko lama sadii jettee waan ati lafa keessu. Waan egeree irratti jechuudha. Wanta dantaa keenya dantaa waloo ta'e inni ifaa ta'e jira inni kaanii kan tumamu walitti dhufamee akkattiin godhamoo akkattiin godhan kan jedhamu jira garuu wanta ifaa ta'e jira miti. Egaa Oromoon ilaalaa sila dubbadheera yoo cuufamu jedhe waan matummati jetteedha. Siyaasa ilaalchisee ofiin of bulchuutu irra jira. Dinagdee ilaalchisee leeccaaloon jiru hundumtuu Oromoon irratti abbaa ta'uutu irra jira. Aadaa isaa irratti abbaa ta'uutu irra jira. Kanaafiti abbaa biyyummaa kan nuti jennu siyaasa irrattis, dinagdee irrattis, aadaa mataa isaa irrattis, namummaa isaa irrattis Oromoon abbaa ta'uu qabaachuutu irra jiraadha. Abbaa ta'uun kun immoo eessa keessatti kan inni ta'u yoo jette Oromiyaa keessatti malee Oromiyaa utuu dhuunfattee hin qabaatin utuu Oromiyaa dhuunfattee hin qabaatin bifa kamiinuu haa ta'u. Itoophiyaa keessatti haa ta'u, federeeshiniidhaan haa ta'u, konfedereeshinii haa ta'u, maaloodhaan haa ta'u, Oromiyaa dhuunfattee utuu hin qabaatin mirga tokkitti illee naaf eegamu jechuun hin dandeessu. Lafa hin jirretti lafa bultu utuu hin qabaatin, lafa irraa waa qotattee nyaattu utuu hin qabaatin, isa utuu hin qabaatin isarratti dhuunfaa ummatichaatiif aangoo dhuunfaa kan ummatichaa duwwaa kan ta'e utuu hin qabaatin mirga kan biraan iyyuu kabajamuudhaaf hin danda'amu. Kanaaf abbaa biyyummaan sun mirkanaa'uudhaan danda'uutu irra jira Oromiyaa irratti. Kanaaf hojjetamuu irra jira. Yoo namni na hubateera ta'ee hin beeku turee afaan Ingiliziitiin secure Oromiyaa kan jedhu akka slooganiitti Oromiyaa dhuunfatu qaba Oromoon. Isa kanatti bakka itti galaa ta'uutu irra jira. Lafti homtuun jirratti lafa isin dhuunfatte ummata keessa mirga keessa eeggachuu hin dandeessu, ummata keessa eeguudhaaf hin dandeessu, homaa keessa eeggachuudhaaf hin dandeessu jechuudha. Kun isa hundee qabeessa, hundeen isaa kanadha jechuudha. Isa kanatti galma godhachuutu irra jira. Kanarratti waliigaltee qabaatuun irra jira. Waliigaltee qabaatuun irra jira. Hundumaa yaalleera.
hundumaa yaalleerra wanta nuti yaalin jiru biyya sana keessatti gabrummaas yaalleerra sabummaa keessaatis bahuu yaalleerra demokraasiis yaallee haa ta'u jenneetti yaalleerra walqixxummaan jiraannas yaalleerra hunduma isaa yaalleerra wanti nuti yaalin hin jiru. Kana hundumaatii fi Finfinnee irraa jedhani Finfinnee irraatiiti Oromoodha tiksinaa akka Oromoon ittiin galletti Oromoo irraatiiti tiksinaa siin jedhan. Itoophiyaa tokkummaa Itoophiyaa irraatiiti balaa Oromooti irraa tiksinaa siin jedhan. Oromoodhuma ta'uuniti yakkaadha taate jechuudha Itoophiyaa keessatti. Egaa hin gahaa egaa hacabu jechuun maaf hin jedhe wanti kuni hacabuun sana caala wanti cuunfu hin jiru. Hacaaruun fixeera dubbii kana hacabuudhuma. Baay'ee galatoomii iskeelii hedduu si galateeffadhaa. Dhaggeeffattoonni keenya kanarraati akka isaan waa qalbeeffatanii abdii kooti. Namooti hayyoota jedhamanis dubbiin wal ga'anii ofumaa walii ofiitti achumatti dubbii wal cuunfuu jechuun ya fakkaata wal cuunfuu wal xiqqeessuu wal cabsuu utuu hin ta'in walii wajjiniin dhaabbatanii dantaa saba keenya gara fuulduraatti oofuu gara fuulduraatti butuu Maani decency jedhu miti decency numti uma biyya kanatti decency nu kana gaafata bar nama wajjiniin walii galtee kan kootu caalaa dhiistee gara fuulduraatti deemuu sanaadha. Waan umatti dhaamsa qabaatte dabalii yookaan achi hangaruu karaa gama kootii raawwadheera. Gaariidha. Sirba gaarii naa edite ergaara ni qabu. Cabeera baddoo ba'u jechuudha. Galatoomii hedduu baay'ee fayyaa ta'e walitti deebina yeroo biraatti.